Hashamar ka fuudhee akkam jirtanii jaalatamtootaaf kabajamtoota hordoftoota chaanaalii kootii nagaa keessanii fayyaa keessanii akkam jirtanii an nagaa kootii galata waaqayyoo baga nagaa naaf taatanii ergan biyyatti galeetii viidiyoo YouTube irratti gadhiisee hin beeku yaa hin beektan yeroo gara biyyaa galtan biizii taatanii maatii keessanii wajjin wal argitanii yeroo dabarsitanii kanaafuu gara miidiyaa baay'istanii jechuudha. Baay'ee tokkon si yaade akkam fayyaa jirtu nagaa keessanii an nagaa kootii galata waaqayyoo yeroo jalqabaatiif namni gara chaanaalii kootii dhuftan subscribe gochuudhaan maatii ta'a akkasumas immoo mallattoo bilbilaa gadhuquudhaan yeroo hundumaa notificationin akka daddafee isin bira ga'u gochuu ni dandeessu. Inni biraa maalidha chaanaalii kiyyaratti wanti odeessamu wanta jaalalaa fakkeenyaaf gaafii jaalalaa hundumti keessanuu gaafii qabdan hundum waa'ee jaalalaa amman beeku jechuudha. Sinitti mun danda'a ani irree sinirraa baruun barbaada. Inni biraammoo akkamitti rifeensa keenya akka kunuunfannu akkamitti fuula keenya ani fakkeenyaaf yeroo baay'ee namni qamallee na argitanii jiraachuu dandeessanii akkasumas immoo namni bilbilaan seeraan yeroo laayifii galuu meekaapidhaan ala yookiin immoo fuula kiyya na beektan jiraachuu dandeessanii yeroo baay'ee finnisni narratti ba'a yookiin immoo buguriin jechuudha. Akkamitti ofirraa balleessuu akka qabnu yeroo gabaabaa keessatti akka nutti hin baay'anne akkamiin akka gochuu akka qabnu wantoota gugurraacha qaama keenya irratti ba'an hunduma akkamitti ofirraa balleessuu akka qabnu wantuma mana keenyatti fayyadamnu nyaata irraa hojjennu wanta akka timaatimaa wanta akka dinnichaa wanta akka zayitoon yookiin immoo olive oil irraa akkasumas immoo reet afaan oromootiin maal akka jedhamu beeku qibaatiin akkamitti akka hojjetamu rifeensaaf qibaatiin zayitoon irraa akkamitti akka hojjetamu wanta adda addaa jechuudha. Keessattuu warri shamarran mana madaamii jirtan hundumti keessan isiif fayyada baay'ee tokko jechuudha. Itti fayyadamuu dandeessu. Yeroo hojii keessaniitiin booda wanta si fayyadu rifeensa keessaniif fuula keessaniif qaama keessan hundumaaf fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Okay, amma biyyan jira akkuma argitan jechuudha. Gaafa qidaamee ganama mana as ga'ee jira. Amma baay'een keessan beekuu dandeessu Finfinnee gara baadiyyaa laga xahoo iddoo jedhamu jira jechuudha. Achiin jira. Baay'een keessan gaafii adda addaa na gaafatanii turtanii bilbila meeqatu darbuu danda'a gareera fuudhanii deemuudhaaf maal annaan jettan hedduutu jirtu yeroon TikTok irratti viidiyoo hojjedhe jechuudha. Okay, isaaf viidiyoo sinifan hojjedha ammas kan biraa jechuudha. Dursee garuu shamarran biyya Arabaa jirtan waa tokko sinitti himuu barbaada. Innis maalidha? Hundumti keessanuu yeroo biyya ormaa jiraannu waggaa guutuu yookiin immoo bara jireenya keenya guutuu hundaa miti kan achi jiraannu amma ta'e tokko hojjenneeti galuu kan qabnu jechaadha. Maaliif ani qarshii hedduu qabaadhee yookiin immoo bakka wanta namni guuttatu hunduma masfartii hunduma guuttadheeti miti gara biyyaatti yeroon galuu gara biyyaatti kan gale jechuudha. Maaliif baay'een keessan beekuu dandeessu natsaannatiin yookiin immoo maal jedhama afaan oromootiin maal jedhama natsaannatiin firiideemii sinitiin dhaga'amu mana ormaa yeroo jirtan mana madaamii yeroo hojjettanii hunduma keenyaayyuu qormaata adda addaa arginee wanta adda addaa arginee baay'een keessan beekuu dandeessanii akka wanti TikTok kiyya kan biraatu jira leelaa shoo kan jedhu jechuudha. Isa san ani by the way wanta badaa jedhee viidiyoo hojjedhee hin beeku TikTok irratti garuu erga madaamin tii argitee jechuudha hojjechuu hin dandeenye TikTok biraatiin banee akkasiin hin arginetti jechuudha. Nan beeka baay'een keessan persentii 100 keessaa persentiin 75 ol cunqurfamtanii kan jiraachaa jirtanii. Ani waa tokko isinitti himuu barbaada. Maatii keessaniif qofa qarshii achitti hojjettanii isin carraaqxanii argattan maatii keessaniif kennitanii qofa ofii keessaniif bara dheeraa achi jiraachuurraa of qusadhaa isiniin jedha. Maatii keessaniif qarshii yeroo hundumaan erginaafi yeroo hundumaan kenninaafi maatii keessan obboleessa keessan haadha keessan harmee keessan abbaa keessaniif yeroo hundumaa yoo ergitaniif maal isinitti fakkaata? Namni kamiyyuu hojjechuu qaba. Akka humna isaatitti jechuudha. Dirqama hojjetaa mootummaa ta'uu qabu. Namni kamiyyuu hojii kamiyyuu yaa ta'u jechuudha. Hojjechuu qaba. Maaliif seetan namni tokko hin hojjetu yoo ta'e calliseetuma taa'ee kan namni hojjetee fidee nyaata yoo ta'e namni hagam akka dadhabu hagam akka qarshii akka salphatti waan argamu itti fakkaata jechuudha. Kanaafuu hundumti keessan
maatii keessanii cal'isanii qarshii hin erginaa isiniin jedha wanti ani shamarran biyya Arabaa jirtaniif dabarsuu barbaadu jechuudha. Dhugaa isiniin jedhame warra Ameerikaa jiru mee ilaala. Iddoo biraa biyya gurguddoo keessa warri jiraatan maatii isaaniitiif hin ergan isaan jireenya isaanii achitti jiraatan waan ta'eef mana kiraa kaffalu waan ta'eef isaan maatii isaaniitiif akka barbaadanitti hin ergan. Shamarran biyya Arabaati kan maatii isheetiif kan obboleewwan isheetiif haadhaaf abbaa isheetiif jireenya ishee kennitu jechuudha. Kanaafuu wanti nan isiniin jechuu barbaadu maalidha salphumatti qarshii keessan cal'istanii ta'uu ofii keessanii kan itti carraaqxan bara keessan kan itti gubdan yeroo keessan kan itti gubdan maatii keessaniif cal'istanii hin kenninaa ta'u gara biyya keessaniitti galaa ta'u jireenya mataa keessanii jiraachuu jalqabaa isiniin jedha. Maaliif namni kamiyyuu bara 1000 kan jiraatu hin jiru yoo baay'ate waggaa 100 yoo jiran isiniyyuu dheeradha baay'ee jechuudha. Kanaafuu yeroo gabaabduu qabnu sanatti jechuudha itti fayyadamuu qabna dhugaa isiniin jedhaani itti fayyadamuu qabna. Jaalala yeroo akkamii dabarsinaa yeroo akkamii daa'ima da'uu qabna yeroo akkamii heerumuu qabna yeroo akkamii jiraachuu jireenya mataa keenya jireenya dhuunfaa keenya yeroo akkamii jiraachuu qabna cal'istanii maatii keessaniif yoo ergitan yeroo baay'ee akkuma duratti isiniin jedhe yeroo maatii keessaniif ergitaniif maatiin keessan wanuma biyya Arabaa san qarshii lafumatti hafamee jirutti fakkaata dhugaa isiniin jedhaan anayyuu natti fakkaata dura gara biyya Arabaatti dhufuu kiyyaan duratti anayyuu qarshiin akkuma waan lafa argamu natti fakkaata dhugaa isiniin jedha baay'een keessan akkasitti yaaduu nan beeka. Kanaafuu bara keessan hundumaa achitti hin gubinaa ta'u gara biyya keessaniitti galaafataa jedhaa jiraadha waanuma fe'e yoo qabaachuu baatanii yoo dhugaa isiniin jedhaan gammachuudhaan namoota biyya keessanii wajjin afaan tokko haasa'aa baatanii yeroo galtan gammachuu guddaatu isinitti dhaga'ama dhugaa isiniin jedhaan waaqi. Kanaafuu hundumti keessanuu gara biyyaatti galuudhaaf yaada isiniin jedha. Baay'een keessan immoo gaafii adda addaa qabdan achitti illee yeroo achi jiru kan na gaafatan hedduutu jira. Hunduma keessan viidiyoo isiniif hojjedheeta isiniif deebisa. Yoo isin fayyada ta'e waan barbaadan na gaafachuu dandeessan. Fakkeenyaaf biyya keessatti jechuudha wanti baruu barbaadan gatii meeshaa adda addaa ta'uu danda'a gatii lafaa ta'uu danda'a gatii konkolaataa ta'uu danda'a waan barbaadan na gaafachuu hin dandeessanii achi iddoo sanitti deemita viidiyoo isiniif hojjechuu danda'a jechuudha. Kanaafuu gaafii qabdan hunduma isiniif deebisuudhaaf asan jira na gaafachuu hin dandeessu. Akkasumas immoo hiriyoota keessaniif please viidiyoo kana biraan naaf gaa share naaf godha. Inni tokkoffaan gaafii qabdan isiniifan deebisa. Inni lammaffaa anillee na fayyada yeroo share naaf gootan gammachuutu natti dhaga'ama isiniin jedha isinan jaaladha isinan kabaja. Inna akkasii isiniin jedha biyyi baay'ee tokko namatti tola waaqi isiniin jedhaani rabbi baay'ee tokko namatti tola baay'ee tokko akkuma isiniin jedhan qarshii hedduu qabaadhee osoo hin taane biyyuma keessatti waan hin galeef qofa jechuudha. Baay'ee gammachuu guddaan qaba. Kanaafuu hundumti keessanuu gara biyyaa koottaa isiniin jedha waamichan isiniif qaba. Gara biyyaatti dhiirris durbis keessattuu shamarran biyya Arabaa jirtan koottaa gara biyyaatti galaa ta'u jireenya mataa keessanii fataa zanaa jedhatu jiraachuu jalqaba. Waanuma xiqqoodhaan dhugaa isiniin jedhaan waanuma xiqqoodhaan fataa jedha. Inna yoo achi dhuftan immoo jarjartanii hojii keessa seenuudhaaf fiigina amma laalanii sammuu kiyyaa akkas godhee yaada jira. Maal hojjechuu akkan qabu akkasitti yaada jira. Oomaa baanuudhaaf yookiin immoo oomaa hojjechuudhaaf deddeftanii qarshii baasuudhaaf qarshii balleessuudhaaf fiiguu qabdan ragaa jettanii ta'u itti yaaduu qabdan jechuudha. Maaliif nuti jarjarreetii miti qarshii kana kan arganne jechuudha. Sinigalee miti ji'aan fuula namaa argaa daa'imman biyya Arabaa hin beektu amala isaanii isaan kunuunsaa jiraachuun waan guddaadha dhugaa isiniin jedhaani. Baay'ee tokko ulfaataadha. Akkaataa itti qarshii san arganne hundumti keenya hin beekna waan ta'eef baay'een keessan yeroo biyya Arabaatii dhuftanii sirriitti maal hojjechuu akka qabda sammuu keessanitti yaaduu qabdan malee daftanii qarshii keessanii yookiin buutikii yookiin mana rifeensaa yookiin bakki tokko waan tokko banina ragaa jedha yaada dura singa. Namni immoo akka qarshii qabda waan beekaniif sin jarjarsu waan tokko akkasin bantaniif waan tokko akkasin hojjettaniif sin jarjarsu. Kanaafuu sin garuu maal ta'uu qaba? Isin ji'a tokko keessatti miti kan qarshii kana argattan. Isin waggaa 4 waggaa 5 waggaa 6 sanii ol kan gubdanidha. Gubdaniiti kan qarshii sana argattan. Kanaafuu tasgabbooftanii, 好 haalaan jechuudha itti yaaddanii waan hojjechuu qabdan. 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 好 haalaan jechuudha itti yaaddanii waan hojjechuu qabdan.
itti yaaddaniitu mirkaneessuu yookiin immoo hojjechuu qabdu. Siniin jedhaa, siniin jaaladha, siniin kabaja. Gaaffii qabdan hunduma koomentii jalatti na barreessaa. Akkasumas immoo namoota biraatiif viidiyoon kun hin fayyade jettanii warra yaaddaniif yeroo baay'ee waa'ee jaalalaati kanaas ta'u. Akkasumas immoo akkuma duratti siniin jedhu waa'ee rifeensaati. Viidiyoo yoo jaalattan isin fayyada viidiyoon akkanaa yoo ta'e isin mee wal guddisna dhugaa siniin jedhaan. Mee ijoollee afaan Amaariffaatiin hojjetan ilaalame dhugaa siniin jedha. Baay'een isaanii wal sheerii waliif godhu, laayikii waliif godhu, walaa guddisnu dhugaa siniin jedhaan. Walaa guddisnu. Baay'een keessanillee yuutuubiin akkamitti akka barnootamu nutti himaan jettanii siniin jedhaan. Dhugaa siniin jedhaan ofii kiyyaaf hin banadha yuutuubii. Kanaafuu gaafiin kun gaafii nama lama nama sadii yoo ta'e sinitti viidiyoo siniif hojjedhe haala salphaadhaan sinitti argisiisuu hin danda'a. Amma namni na yaamu hin jiru. Kootutii mi'a dhiqa, kootutii waan kana godhi, kootutii kana godhi, san godhi kanaan jedhu hin jiru. Mana kiyya keessan jiraadha, biyya kiyya keessan jiraadha waan ta'eef firiidamiidhaan gaafii namoota illee deebisuudhaaf viidiyoo hojjechuudhaaf natti tola jechuudha. Galatoomaa, sinan jaaladha, sinan kabaja. Of eeggannoo godhaa, gara biyyaa kootaa. Baay'ee nagaan turaa, oolmaa gaarii. Alkan gaarii siniif haa ta'u hunduma keessanuu yeroo viidiyoo kana argitanitti jechuudha. Hunduma keessanuu sinan jaaladha. Nagaan tura. Subscribe gochuu hin dagatinaa, mallattoo bilbilaa gadhuquu hin dagatinaa, sheerii gochuu hin dagatinaa, laayikii gochuu hin dagatinaa.